amman kana kan argamnu gabaawii cataa keessattidha ayyaana qillee bara 2012 gatii meeshaalee hanga kana kan dabalees ni jira kan hirratee jira amma fakkeenyaaf shunkurti diimaa kiiloo 1 birrii 16 hanga birrii 17 tti kan gurguramu timaatimni kiiloo 1 birrii 12 hanga birrii 14 shunkurtiin adii 20 yoo ta'u ayyaanaa walqabatees daballiin hanga kanatti kan hin mul'anne yoo ta'u meeshaalee tokko tokko irratti kanneen akka zayitaa birrii 320 kan ture leetirii 5 ammaan kana gin ayyaanaa wal 370 hanga birrii 390 tti ni gurgurama. ayyaana qillee bara 2012 sababeeffachuu meeshaalee tokko tokko irratti daballiin haa mul'atu iyyuu fooyyeen jiraa jedhu jiraattonni magaalaa Adaamaa haasofsiisne tokko tokko. garuu shunkurtiin duraan birrii 8 akkas amma 2012 akkas ta'ee jira. malee homaa hundu shaggaadha. bakka tokko tokkotti immoo shunkurtiin hin daballee dabalee jira duraan torban sanitti birrii 8 ture akkas amma immoo 2012 akkas ta'ee jira. gadi bu'eera waayee timaatimiis birrii 17 akkas amma gadi bu'ee jira. haalli gabayaa yoo laallu kan daballee jira kan hin daballee jira. mii maal faa daballee. amma zayitii faa yoo laaltu dabaleera duraan 340 ture amma 360-70 jedhani leetirii 5 jechuudha akkas dabaleera shunkurtiin wayya duraan irra waan bakka adda addaarra seenaa waan jiruuf shunkurtiin baay'een daballe meeshaan tokko tokkotu garuu ayyaala hojii ka dabalanillee jirani bakka sunumallee ka jirani jirani kashkiroppii yoo laaltu wayya. timaatimiin amma birrii 12-13 ka jedha akka haalli isaa 13 ka jedha ni jira akkas. dur meeqa ture. dur timaatimiin amma qannaseera duraan birrii 25 illee 20 irra birrii amma timaatimiin garuu rakkasaa jira homaan jira. Minimii camara ayyare. gabaan ayyaanaa bananaa gaariidha waaqaafaa galatu wanti hangana dabaleen jiru qullubbiin diimaa kiiloo 1 hanga birrii 15 timaatimni birrii 12 hanga birrii 14 gurguraatti jira fooyyeen jira. ayyee dabale zayita. maalirraan kan ka'e ayyaana laaksee moo akka midha wanti. hin beeknu ayyaana waan ta'eef malee kan biraa waan ta'e ani hin beeku. qibee 280 70. dhadhaan kiiloogiraamii tokko hanga birrii 280 gurgurama kanaan dura birrii 250 ture amma ayyaana kanaan wal qabatee xiqqoo dabaleera ta'us garuu fooyyeen jira. amma dhumaadha rabbi achii kiyya waan ammayyaa ijaaruu kanaafi. gabaa lukkuudhaanis ayyaana sababeeffachuun daballi mul'ateera lukkuun tokko giddu galeessaan birrii 450 hanga birrii 550 kan gurguramu yoo ta'u kunis kan bareen gaddaara daballii qabaa jedhu warreen bitanii. shinti naatichi. warra matoo. macarrashaa 500. sooska 800. sooska 500. gabaa lukkuu duraan rakkasa ture amma garuu baay'ee ayyaana kana sababeeffatee baay'ee mi'aadha. mee giddu galeessaan lukkuun tokko meeqa. lukkuun tokko giddugaleessaan hanga 550 faa jedhu. dur meeqaan argatta amma. dura hanga 300 akkas ture. ayyaana sababeeffachuu. ayyaana sababeeffachuu 400-450 galeera amma.